الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoonni Zeetoo Tube jalatti argamtan, ashamaa harka fuune, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Alhamdulillah, ani nagaa kiyya, isinis akka nagaa taatan abdiin qaba, insha Allah. Akkasumas bakka jirtan hundaattuu nagaa rahmanni Rabbii isin waliin haa jiraatu jecha, dhaftee umurii keessanii keessallee Rabbi barakaa isiniif haa kaa'u jecha, insha Allah. Araan kana amma Rabbiin na laaffisirraa hadiisa gabaabaa akkuma kana dura waadaa isiniif seenee jiru qabadhee isiniif dhufeen jira. Warra irraa qooda fudhatee guyyaa akhiraa itti milkaa'u Rabbiin nu haa taasisu isiniin jecha, insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من دعا إلى هدى كان له من أجر مثل أجور من تبعه، لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا، ومن دعا إلى الضلالة كان عليه من الإثم مثل أثام من تبعه، لا ينقص ذلك من أثامهم شيئا. رواه مسلم. Egaan obboleewwan kiyyaa, Abaa Hureyraa irraa nuuf odeeffame, Rabbiin dalagaa gaarii irraa haa jaallatu, ergama Rabbii ni jedhanii, nagaan rahmanni Rabbii isaan irraa haa jiraatu. من دعا إلى هدى, namni gama qajeelumaa nama waame, كان ta'ee له isaaf من أجر galanni مثل fakkaataa أجور من تبعه galata isa jala deemedha. لا ينقص hin hir'isu ذلك namni jala deemuun sun من أجورهم شيئا galatarraa wayii takkallee hin hir'isu. ومن دعا ammoo namni nama waame إلى الضلالة gara jallinaa, gama jallinaa namni nama waame, كان ta'e عليه isarratti من الإثم diliin مثل fakkaataa آثام dilii من تبعه isa jala deeme. لا ينقص hin hir'isu ذلك sun من آثامهم شيئا diliirraa wayii takkallee hin hir'isu. رواه مسلم, Muslimtu nu gabaase. Egaan obboleewwan kiyyaa, akkamiin gama qajeelumaa wal waamnee, wal ajajnee, galata namni sun argatee, ajirii namni sun argatee walqixa argachuu dandeenya, kan waa tokkollee hin dhor'anne jechuudha? Akkamiin immoo gara jallinaa irratti wal waamnee, wal ajajnee, dilii namni dalagee sanaa argatee nurratti ta'uu danda'a kan jedhu gabaabsinee kan waliin ilaallu ta'a, inshaallah. Egaa tokkoffaa irratti tokkichummaa Rabbii irratti nama waamuu jechuudha. Muhammad ergamaa isaa ta'u, gabbaramaan biraa jiraachuu dhabu Rabbi tokkicha malee jechuudha. Inni lammataa sunnaa Rasuula keenyaa صلى الله عليه وسلم itti nu ajaje irratti wal ajaju, khayrii kamirrattiyyuu jechuudha wal ajaju jechuudha. Fakkeenyaaf yoon keessaa xiqqoo fakkeenya isinii fudhadhee, akkuma fakkeenyaatti isiniin jechuu kiyyaa, halkan salaata leeylii dhaabbachuun ajirii inni qabu yoo kan waliif himnu ta'e, namni himneef baay'achuu mala, kan itti dalage garuu nama sadii, 5, 10 ta'uu mala. Galata namni sun argatee kan waa tokkollee hin hir'anne nutillee arganna jechuudha. Gara khayrii irratti waan baay'ee irratti wal ajajuu dandeenya. Kanaaf warra khayrii irratti wal ajaju Rabbi nu haa taasisu. Sooma sunnaa irratti, sadaqaa kennachuu irratti, miskiina gargaaruun sadarkaa akkamii akka qabu, waan hundumaa irratti yoo khayrii kamirratti iyyuu jechuudha. Ammoo faallaa isaa gara badii yookaan jallinaa irratti kan wal ajajnu ta'ee, diliin namni dalagee sanaa akkamiin nurratti ta'a ka jedhu immoo, yoo fakkeenyaa fi zinaa irratti obboleessa kan kee kan ajajju taate, zinaa jechuun dhiiraa fi shamarri takka nikaan maletti walitti da'amu jechuudha. Innaa obboleessi kee kun kan deemee zinaa kana godhu kan ta'e, atis akkuma waa gooteeti jechuudha. Diliin dalagee sirratti illee katabamee jechuudha. Atis isheen shamaraa obboleettii kee kan dhiiraan akka isheen walitti hidaamtu kan itti usustu, kan ababbaltu yoo taate, ofii keetii dalaguu dhiisii yoo isheen deemte ka daladdu taate, diliin ishee sirratti katabame jechuudha. Dilii isheen argatte sibileetee jechuudha. Egaa kara jallinaa, kara Rabbiin haraama godhee Muuziqaa adda addaa, fiilmii, siinimaa, waan Rabbiin haraama godhe irratti yoo wal ajajnu taane kan dalagu ta'e, diliima nama dalagee sanaa ammuma nuun nama ajajnee sanaatu nuuf ta'a jechuudha. Kanaaf jennaan obboleewwan kiyyaa, gara jallinaa nama waamuun dilii namni sun dalageellee ofirratti ba'aa dabalu jechuudha. Wallaahi laazim hedduu tokko ulfaata kuni. Baniin Aadam nuti silayuu dilooftuudha. Kan namaa immoo maaliif baadhannaa? Kanaaf jennaan amma Rabbi nu laaffisee gara khayrii irratti, gara nuuf ajrii nuuf qabu, isa dalaguuf illee ajrii qabu, waliin guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii jala waliin nu dhaabu irratti nama wal ajaju Rabbiin nu haa taasisu isiniin jedha. Viidiyoon araaf qabadhee dhufee kanumadha. Hanga viidiyoo biraan walitti deebinutti, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Tumsa Rabbii jala jiraadha isiniin jechuu barbaada.